Jaalala feesbuukii. Magaalaa guddittii feesbuukii ni beektuu? Miseenjara jennaan haalumaan deebistu. Gariin yeroo ammaa achitti wal argatu. Jaalala feesbuukii waliin dhandhamatu. Hello, hi, hey jechuudhaan jalqaba. Qubee send gochuuf harki yoom dadhaba? Qubee babbareechee ol qabee qaqqaba. Si jaalladhe si dhabnaan maaloo nan gaggaba. Hedduun si jaaladha, siif du'a siif kufa, my heart my sweet jechuun itti fufa. Sila eessa jirtaa an ka'ee tan dhufa. Takkaa si dhungadheen si hammadhee rafa. Ani kee taatus koo eenyutu wal quufa? Oduudhuma hin qabne qabee gada fuufa. Ati lubbuu tiyya jedhee itti odeessaa gadi hin dhaabu dubbii. Sobni dhugaa caale ajaa'iba rabbi. Jaalalli feesbuukii dubbiin faallaa faallaa. Sobduudhaan sobamnee maaliif of wallaallaa? Dhaga'i shamarree, atis ilmi dhiiraa, rabbiin hin jaallatu miidhiisaa gidiraa. Of duuba miilladhu, laali mee of dura, abiddaa fi cidii hin qabin wal bira. Namni dhugaa jibbee sobaan wal dararaa? Ajaa'iba rabbii, maali dubbiin baraa? Kanaafuu obbolaa, of eegi yaa nama, osoo ija qabdan hin ta'inaa jaamaa. Ani gama kiyyaan kana isiniif dhaama, na dhageessuu laata waa isiniif hima. Gaaf tokko galgala onlaayinii seenee akkam mee naan jedhe ashama harka fuune harka keetiin buli jennee itti fufne. Akkam fayyaa keetii gaafiin si gaafadha. Maaf akkas bareeddaa umriin kee meeqadha? Umriin qabu irraa waggaa 5 hir'isee umriin koo 30 jedhee tan deebise. Wow egaa akkas taanaan baay'ee bareedadha. 40s ta'e ani sin jaaladha. Ani immoo 20 maal sirraa fokkadha? Jedhee na gaafannaan gaaffii ajaa'ibaa. Lakki hin fokkatu kun maal nama dhibaa? Jedhe tan deebisee kanuma gaggabaa. Shamarran akka koo lama manaa qaba. Qalbeeffadhu dhiiroo dhugaa jirtu beeki isin haa baraaru jaalala feesbuukii. Hojiin kan kee maalii dhaloonni kee eessaa? Baay'ee si jaaladheen akkasii barreessa. Seentee ba'uu didde onnee kiyya keessa si obsuu hin danda'u kanaafuu dhageessa har'a boru hin jedhin naaf himi deebisa. Jedhee naan dubbannaan ani baay'ee aaree tolee na eegi kaa deebiif bara geere jaalalli feesbuukii akkasii mitiire. Lakki jaalalli kee onnee na hunkure deebiif bara geeree naan jette na eegi mee itti nan obsaa suuraa kee na ergi jedhee na gaafannaan anillee deebise suuraa feesbuuk irraa tokko itti agarsiise. Lakki kanaa miti suuraan ani fedhu maal nan dhageessu moo wanta nani jedhu kana argeen jira biyya feesbuukitti kan biraa naa ergi amuma ka'iiti sabboontuu Oromoo yaa intala biyyaa ani sin jaaladhaati yoomuu tiyya si obsuu dadhabe maaloo maal naa wayyaa vaayibarii ni qabdaa yaa jaalallee tiyya jedhee naaf feeree hoteela vaayibarii arrabni isaa damma dubbiin isaa waan biri ani sin jaaladha har'umarraa bari. Sagaleen kee kuni baay'uma bareeda halkanii fi guyyaa ani suma yaada lubbuu too onnee too sif garaan na bada osoo allaattii ta'ee dhufe si barbaada imoo yoo qabaatte keessi na gammada mee viidiyoo bani si waliin haasa'a fuula kee daawwachaan sagalee dhaga'a tolee ni haasofna si waliin dubbadha mee xiqqoo na eegi fuulattuu adibadha naaf jiraadhu ati anis sin jaaladha jedhee yommuu sooku bilbila koo cufe What happened naan jedhe waatisaappiin dhufe lakki homaa miti moobaayilii kufe har'aaf nu haa ga'u oduu kan kees kufe maaloo as deebi'i lakki akkasii miti ati jaartii tiyyaan abbaa warraati jaalalti kiyyaaf keessaan guma dhumaati. Magaalaa guddittii feesbuukii deemtanii maal bittanii galtuu maal gurgurattanii? Anis xiqqoo turee yoon banu viidiyoo bilbilaan haasa'aa deemi mee micayyoo jaalleen si agarte adaraa waaqayyoo maal daa'imti akkanaa akkam ta'u wayyoo daa'imti waan beekne abbaa abbaa jetti gaafa naan wal baru inni hin qabu jaarti amma biraa wacu mucaa fi mucatti haati warraa isaa biyya ormaa jirti isheenis akkasaa tokko firfirsiti. Kanaafuu barattu atis yaa barataa. Sunis abbaa ijoollee atillee hojjetaa. Mee ofirraa dhiisaa kana waan fokkataa. Takkittiidhaan boonaa rabbis sin jaalata. Ani haa caaltuudha na komattuu laata? Jaalalli feesbuukii maali hiikkaan isaa? Tilmaamee shallaguun baay'ee na rakkisa. Yaa obboleewwan koo isin naaf deebisaa. Jaalalli feesbuukii nama ajaa'iba. Gama san taa'eeti.